Viidiyoolee kiyya maaliif haga xumuraatti hin laalle? Isin fayyada dhugumatti, haga xumuraatti viidiyoo kana dhaggeeffadha. Anillee irraa fayyadama, isinilleen immoo hedduu takka irraa fayyadamtan. Keessaahuu karraa kana warri jalqaba isin bira ga'e haguma xumuratti naa dhaggeeffadha. الدال على الخير كفاعله. Namoota biraa biraan immoo like godhaa geessaa. Yoo isin viidiyoo nama jalqaba isin bira ga'e dhaggeeffattanii jettan, nama biraa bira YouTubeiin akka inni ga'u taasise. Yoo isin garuu kan dhaggeeffanne taate, YouTubeii hin deemu jechuudha. So kanaaf isinaa karadhuuti aga xumuratti like naa godhaati naa laala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Viidiyoolee amma dalagu kana jechuudha, jechuun kanuma ittuma aansaa walittiin hidha inshaallah. Gaafa balbalti marti sitti cufamtee, gara deemtee wallaaltee, hundi sitti dhiitee, kuni YouTubea Lulaa Siriidii ilmaan. Namni jalqaba viidiyoon kiyya isin ga'e like naa godhaa, nama hedduu bira haa ga'uuti, gorsa bareedaadha. Gaafa dachiin si dhiitee, gara deemtu wallaaltee, ka ati beeytu si wallaalee, ka ati abdatte si ganee, addunyaan tun si dhiphattee, waan taatu wallaaltee, balbaldi hundi si dhiphatte, firarraa haga alagatti akka waan fitnaan Rabbi qabe qabu hundi mana keetii fi mataa keetirratti wal geette sitti fakkaatte, ka ati beeytu si wallaalee, ka ati abdatte si gane, waan tana yaadadhu. Rabbiini Nabiyullaa Yunus عليه الصلاة والسلام qawmiin isaa kulliin isaaf amanuu didde. Inumaa inni isaaf amanuu dinnaani inni illee xiqqoo waan emotional ta'e si galee عليه الصلاة والسلام. Eegasii qurxummii liqimsite. Bahra dukkanaa, dukkana bahraa, dukkana halkanii, dukkana garaa qurxummii keessaa Rabbiin maaliin isa baase? لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين jecha jedhu tanaan. So Rabbiin dhugumatti gara isaa akka ati deebitu gaafa barbaadu, gaafa quwwaa ajaa'ibaa sii kennuu barbaadu, gaafa ol si kaasuu barbaadu, gaafa akka ati gara isaa baqattu barbaadu, sitti dhiphisee si ilaala. Yeroo kana hulaa takka bicha banaa ta'uu isii hubatta. Hulaan sunillee hulaa rahmata Rabbiiti. Hin dhadhoofta. Irra deddeebitee dhadhoofta, hin dhadhoofta, hin dhadhoofta. Duuba Rabbiin kiyya banaa ajaa'ibaa ta'e isirraa bana. Waa takka abdadhu. Rabbiin isa haadha nu dhalte caala garaa nuu laafuudha. Akkas jedhan gaafa tokko ergamaan kiyya Muhammad صلى الله عليه وسلم. Waraana booda haati takka ilmee isii, "Ilmee tiyya, ilmee tiyya," jettee ilmaan ol fuutee gadhiisaa, ol fuutee gadhiisaa tiniin soyxee maraattee lafa tanarra fiidi. Ilmee isii tana argattee tiniin garaa jala kaahatte, "Ilmoo tiyya," jettee, yaa haadha dhalte tana. Rasuulli صلى الله عليه وسلم incidentii tanatti saxaabota barsiisuu barbaade, caalaan nabiyyii kiyya صلى الله عليه وسلم. "Silaa wayi haati tuni ilmee isii tana ibidda gattii?" jedheen. "Hin gattu," jedhaniin saxaabonni martinuu. "لله أرحم لعباده من ولد أمه," jedhe ergamaan kiyya Muhammad صلى الله عليه وسلم. Rabbii kiyyaannatti haa ta'u. Rabbiin isin uume suni isa haadha dhalte caala garaa isinii laafu ta'ee jedhe. Wallaahi akkas jedhe ergamaan kiyya Muhammad صلى الله عليه وسلم. Aliyyilleen akkana jedhe. Osoon miizaana يوم القيامة haatee sii haa laaltu, haatee sii haa mazzantu naan jedhanii, toleen jedhuu jedhe. Rabbiin kiyya isa haadha tiyyarra garaa naa laafu ta'ee jedhe. Eenyu? Aliyyi رضي الله عنه. Duba Rabbiin ammas gabroottan isaa akkas jedhee hadiisa keessatti dubbata. Namichi tokko bahra keessa, barahaa keessa osoo deemaa jiru, ka nyaatu, ka dhuguu fi waan ittiin deematu kulli gaararra fe'ee deema. Warri arba'iina qaraatan hadiisa kana qaraatan jedhee yaada. Gaala takkarra fe'atee deemu jira yaa. Osoma deemu jiru hirribni isa qabatee shalam jedhe, ka ilma namaatii miire. Achi booda eegan shalam jedhe booda, wayita inni ol ka'u, ka inni dhugu, ka inni nyaatu, sinqiin isaa, wanni inni yaabbatu gaala sanarra jira. Gaalli tarte dhabataate. Rifate. Achi laalu daangaa lafaan argu, as laalu daangaa lafaan argu, garmana laalu daangaa lafaan argu. Ka inni keessa jiru baraha. Gara deemuu hin qabu. Galri inni deemee waa irraa fudhatu, bishaan irra itti fudhatu hin jiru. Dheebuu itti hammaatte, nyaata harkaan qabu, garaa walitti goge, gara deemuu qabu. Abdii murate, abdii murate. Shilim jedheetiniin bakka wayii goree, wayita inni shilim jedhe barahaa kana keessatti hirribni isa fudhatee ammallee ni rafe. Ilma namaatii miree dhadhabaadha qaamni isaa. Achi booda wayita inni ol ka'e, gaalli isaa jalaa baddee inni du'a eeggataa jiru suni sinqii isii keessaa osoo marfeen irraan badini akkasumatti qabatteetiniin dhufte duuba. Wayita kana "Allahu ana rabbuka wa anta abdii wa ana rabbuka" jedheen gammachurraa. Maal jechuudha? Rabbii kiyya, ani rabbii keeti, ati gabricha kiyyaa jedheen. Subhaanallah, jaalateeti laa, gammachuu daangaa dabriteetu akkas jechisiisa. Hangan incidentii tanaaniin rabbiin gabroottan isaa barsiisuu barbaada. Hanga gabrichi kuni gammadu caalatti rabbiin anaa fi si uume gammachuu isaa maltu gammada. Gaafa gabroottan takka gara rabbiitti deebitu. Bar rabbiin kiyya rabbii ati lubbuu haganaa ajjeeste ta'uu siin jiru hin jenne bar. Rabbii itti sharrakteetiniin itti deebitee ta'uu baatee fudhatu bar. Rabbii ati itti sharraktee gartee gaafan ati ta'ubattee shahaadaa qabatte. Rabbii kiyya bara akka waan ilmee har'a dhalattetti ma'asiyaa keessarraa dhiqu bar, subhaanallah. Rabbiin nuti gabbarru bar, rabbii yoo nuti hasanaa laalle miizaana hasanaa teennaa 10 irraa adcaafa mudaacafa itti nu baay'isu. Kan gartee baay'inni isiidhaa rabbi qofti beeku bar. Rabbii bar yoo ati waa balleessitu silaa takkumaan si gaafatu. Silaa amalli malikaa bar nama waa balleesse takkaan hin gaafatu. Maalikal mulkiin kiyya balleessaa teenna takkaan nu gaafateeti. Dalagaa gaarii nu dalayne hoo adcaafa mudaacafaa 10n nu baay'isa. Isa kanaa bar khaaliqni nu abdan. Dachi si dhiye, sitti dukkanooye, gara deemtu wallaalte, si ganani. Mee balbala san dhadhayi. Balbala nama hedduurraa banamte jira bar. Balbala sii fi isa jidduu nam takka hin jirre jira bar. Akkaan ati balbala san dhadhooftu fedhee bar rahiimiin kiyya. Na gaafadhuu jechuu jira bar. Bar quraanni kun ajaa'ibaa, mu'ujizaa ajaa'ibaati. Akkas jedhee bar rabbiin. Waa'ee ramadaanaa dubbateeti. Waa'ee "شهر رمضان الذي أنزل عليه القرآن" jedhee dubbatee fidee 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 maaliin cufe beektaaf ayaasan? "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون" jedhee bara. Bara osoo aayaan tuni quraana keessa hin jiraatinii anaasillee abdii murra. Aniinarra akkana dubbadhu tunillee wallaahi abdii murra. Aayaa tanaafiin abdiin murre an, abadan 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 abdiin murre. "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسكم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا." يا مچuma rabbii kiyya argiteet, يا عبادي bar, yaa ilma kiyyaa, bullootiyya yoo haate siin jette akka, miskiintittiitiyya, sareetiyya yoo haati namaa jette akka, "يا عبادي" jedhee bar, yaa gabrootantiyyaa, "الذين" isaanan, "أسرفوا" daangaa dabritan, "على أنفسكم" lubbuu teessan irratti, "لا تقنطوا من رحمة الله" rahmata rabbii kiyyaarraa garaa muratiin. Rahmata rabbiirraa garaa muratiin eenyu jedhe? Rahmaantu jedhe bar. "إن رحمتي سبقت غضبي" jedhee bar. Bal inni rahmata rabbii bar dallansuu rabbii ni hinjifatte jedhee bar. Isaannan akka kiyyaa maqaa kiyya dhaheen na yaame rabbiin bar. Wallaahi wabillaahi, an nama dhugumatti lubbuu tiyyarra daangaa dabru ta'eera. Maqaa kiyya yaameeti rabbiin narraa abdiin muratiin jedheen na yaame. Rabbii akkas jedhee na yaame saniin qabaan. Abbaan fedhe balbala haa cufatu. Abbaan fedhe makrii fedhe haa yaadu. Abbaan fedhe waan افعل ما شئت waan fedhe haa dalagu. كما تدين تدان. Ani waa takka yaada. Yogguu wallaahi akka ilma namaatti umrii kiyyaan ala wantoota hedduu argee, wanni takkallee na ajaa'ibaa miti. Waan isin ajaa'ibu jechuudha. Ilkaan adiin kun waa hedduu dhoysa. Wanni takka na ajaa'ibaa miti. Fitnaa hedduu argee homaa na ajaa'ibaa miti. Fitnaalee arge keessaa fitnaan onnee tiyya naa qabbaneesse tan beeyta. Wanni onnee tiyya tuna naa qabbaneesse. Aayaa Qur'aanaa takka. Wanti takka sirratti hin ta'u. Waan Rabbi akka sirratti ta'u fedhe malee. Hommaan takkalleen sirratti hin ta'u addunyaa tanarratti waan Rabbi akka ta'u fedhe malee. Qadara sun imaana keessaa jahaffaadha. Wabilqadari khayrihi wa sharrihi min Allaahi ta'aalaa. Na fayyadde Rabbitu naa fedhe. Na miite Rabbitu na katabe. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Rasuula kiyyatu akkas jedhe sallallahu alaihi wasallam. Niin ajaba yaa amrii muslimtan. Argatus alhamdulillaahi dhabus alhamdulillaahi. Na fayyadde na nyaachifte Rabbitu si naa qabe. Na beelessite Rabbitu sitti na katabe. Malee ati nan beelessin. Wallaahi dandeettii teetiin miti. Assalaamu alaikum warahmatullahi.